Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabajamtootaaf jaallatamtoota hordoftoota tiktookii kiyyaa fi yuutuubii akkasumallee peejii kiyyaa jira jirtu fayyaa keessanii annagaa kooti. Har'a waan haaraas ni qabadhee dhufee kan hin beekin jiraachuu dandeessanii. Namoonni keenya nyaata nyaannee hammaama osoo hin deemiin guyyaa 3-4 kan nutti fudhatu jira. Gogsaa jechuudha. Sagaraa osoo hin deemiin. Sanaaf shaayii kana fayyadamuu qabdanii. Madaamiitti yoo kennattan isiniif fiddi jechuudha. Riyaala 30 akka Saawudi Arabiyaatti, akka naannoo biraatti immoo hin beeku, inni maallaqni tokko miti jechuudha. So kun riyaala 30 habbaa tokko fuutanii dura raata keessa nyaattanii, laaqana sooroo nyaattan habbaa tokko baastanii bishaan ho'aatti naqxanii achiin booddee nyaata booddee dhugdu jechuudha. Saniin booddee sagaraa keessan baay'ee isin jedha, borciilee hin balleessaa, qaamalee hin hir'isa jechuudha. Shaayiin kun marra gaweedha. Okay? Kana fayyadamaa isin jechuudha. Inni akkasii hordoftoota kiyyaa waan beekurraa isin barsiisuun aadaadhuma keenya. Shamarreen keenya ammoo yeroo nyaata nyaatanii furdatanitti ispoortii hojjedhee qaama kee qannisuu qabaa jedhanii of miidhu. Dubartiif ispoortiin barbaachisaa miti. Nama ganaa ilmoo godhatuuf jechuudha barbaachisaa miti. Maaliif maatsaniin keenya miidhamuu ni mala. Maatsaniin keenya dhaqee yoo bu'ee rakkoodha. Kanaafuu karaa salphaa nyaata keessa nyaattanii shaayii kana yoo irratti dhugdan daajestii godha. Tokkoffaa borcii balleessa. Lammaffaa sagaraa dafee dafee isin deemsisa hammaama jechuudha. Nyaata nyaattanii achumaan isin hin goguu jechuudha. Ana mirgi fayyadamuu eegalee torban tokko naa ta'a. Amma sanii keessatti jijjiirama guddaa argee danda'u kiiloon kiyya qannasee jira jechuudha. So karaa salphaa qannasuu dandeessu. Borciin keessanis baduu danda'a. Bakka waan akkas akkasii jettanii ispoortii illee hojjettanii of hin miidhiinaas jechuun barbaada. Waan beeknu irraa wal barsiisuun aadaadhuma keenya. Ulfaadhaa, galatoomaa, bitadhaa, fayyadama.